Abrish dubartoota arguu hundumayyuu mucaasaa agarsiisu malee biraa akka hin deebine dubbatamee jira. Yooyyaa harka fuunee hordoftoonni gurree tuubii jalatti argamtan hundumti keessanii akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa godha. Guyyoota muraasaaf viidiyoo hojjechuu dhiiseen ture. Sababni isaa callisee mallaalee dhugaa rabbii kanaa ijoolleen kun garamitti deemaa jiru kanan jedhu barumaaf hin callisee jechuudha. Viidiyoo isaanii nan hordofa garuu immoo እስኪ ማልረጋው ደረጃ ማልረጋው ጀኤማ ኢላላን ቱሬ ሶ ቪዲዮ ገዲፈሜ ረት ወሊና ሶፍና ጀቹዳ ያዳ ቀምኑ ቪዲዮ ሳኒ ረት ኢብሰና ኮሜንት ረት ኢብሰና ጀቹዳ ኮሜንት በሬሳ ላይክ ጎዳ ቪዲዮ ጋፈላልተኒ ኤጋ ኩመ ቤከሙ ጉያ ከሌሳ አብርሺ መነሳ ደሜ ሙጫሳ ሀቴ ፉኤ ኡፌ ፍቅሬ ወጂኒ ወል አገርሲሴ ቱሬ tokko farratti abrish dogoggora inni qabu maa inni beektu utuu haati mucaa biran jiraatini oksee fu'umsaa kun dogoggora yeroo baay'ee immoo maal jedhaa ruutaani nama nubattu ruutaan nama kabaju ruutaan nama tuffatti ruutaan arraba eeratti nama arrabsiti jaa badii immoo ofiisaa balleessa namni akkasii sin aggaattameen beeku gaayis ela ruutaan lafaa kaatee dubbatti miti sinii galee mucaan kun sababa qabdi sababa irratti dubbattu sababa aartuu qabdi ugaasaa yoo dubbanne utuu haati hin beeki mucaa hatee deeme mucaa ishee gaafa abdummoo qaxxitaa uftee iddoo kanatti immoo argite gaafa argitu immoo akkamitti akkas goota jettee dubbatte taadaa isheen badii maalii qabdi lee badii kan qabu isadha jechuudha gin immoo maal jedhe inni deebisee ati akkasuma iswaa indiinaat baqqa dubartoota ufan hundumatti isheen rakkoon ishee kana baqa isheen kunoo kanuma hojiin ishee nama arrabsuudha je'ee dubbata jechuudha ugaa waaqa kanaa mirir nama go'a mucaan kun jechuudha mucaa isheedha kan fuudhee bahe kanaaf ala ishee irratti waan barbaadde jettee abbaa barbaaddetti dubbachuuf mirga qabdee ruttiyeeni jechuudha sijammar dammoo utuu haatiin beekiini mucaa fuudhanii deemuuni mucaan kun amma rifannaadhaan utuu waa taateeyo ruutaan amma haadhadha ilmoo isheedha kan jalaatii fuudhame jechuudha too rifattee waa taateeyo kun gaabbitti sangashuu sijammar dammoo dubartoota arge hundumaa warra chiikiisaa ta'an yookiin immoo warra jaallatee jiru dirqama mucaasaa fuudhee agarsiisuu fuudhee kunoo mucaa koo je'ee aqee mana isaanii guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa sadii bulchuuni faayidaa maalii qabaa kan jedhu gaaffii natti uumaa jechuudha naatiin indee ala ofii koo kan jaallatan viidiyoof miti ala ofii kan jaallatan ugaa rabbii jira miti faayidaa tokkorraa argachuuf qofaa miti jechuudha sinii galee ala ofii kan jaallatanii kennaa waaqni namaa kenne waan ta'eefidha soo abrahaam mucaasaa kan inni barbaadu viidiyoo hojjechuu qofaafidha malee jaalala mucaasaan qabu utuu jaalala mucaasa qabaatee dhugaa rabbii kanaa madri akkasin ta'u jechuudha dubartii sagal hin qayyaru ruutaarratti jechuudha jedhee immoo engadda viidiyoo isaa keessatti dhageessanitti yoo ta'e utuun ruutaa faana jiruyyuu utuun hermeerraa faana jiruyyuu fiqir faana nan turee jedhe taadaa namni akkasitti daariif taa'are mucaan kun amma ruutaani nama kanaatiin jechuudha waan barbaadde jettee yoo arrabsite dhugaa rabbii ittiin faradamu baay'izawee ittiin faradamu dogoggora guddaa kan qabu abrahaami'a dogoggora guddaa kan hojjechaa jiru abrahaami'a malee ruutaa miti jechuudha even gad of deebistee koo badii balleessiteef dhiifama nama gaafatedha isheen giin kana hundumaa inni qubna garatti hin lakkoofne sinii galee kanaaf ugaa ishee yoo dubbanne ruutaan badii tokko iyyuu hin qabdu abrishidha badii kan qabu bakka ruutaan ugaa rabbii kanaa mucaan kun isheef hin ta'u jireenya ishee jiraachuu ruutiyyee jireenya kee jiraadhu dhiisi bakka hermii atis dhiisi ugaa rabbii hin kadhatiina sijammar akkamitti akka kana taatanii nama kana kadhattu dhugaa rabbii ruutiyyeen okay mucaa waan qabduufiif abbaa malee hin guddatin jette hermiinis dhiisi kana booddee bakka namni akkasii jireenya kee boruuf siin ta'u utuu si faana jiruutii dubartii biraa gaafa sirratti fidu laphee maaliin jaallatteef amantee faana deemtame gaayis dhugaa rabbii
bicha taa'aatii bakka nama sanaa bu'aa yaadame utuu unu ta'ee akkam goona je'aa yaada utuu ani ruuttaa ta'ee utuu ani heermii ta'ee je'aatii yaada jechuudha. Iski maal gootutu sin ta'e anatu ana ta'ee akka kooti jechuudha. Abrahaam kan jedhamu sirumayyuu garagalee ilaalu. Miknyaatuun utuu ishee faana jiru dubartii biraa irratti fide. Taada nama akkasiif waagaa kaffaluure hermiin ammallee waagaa kanaa ol kaffaluuf hin barbaada jetti. Kan nama kana nama akkasiif waagaa kaffalu nama akkasiif of miidhu hin danda'amu nama akkasiif of miidhu ugaa rabbi kana. Kanaafi ani kanan jechuu barbaade yeroo baay'ee dogoggora ofiisaa godhaa dogoggora godhee irratti immoo kan arrabsamu ruuttaadha. Bakka mata duree taatee kan arrabsamtu isheedha jechuudha. Madri maaliif akka ta'e naaf hin galu dhugaa rabbi. Dogoggora hojjetu hundumaa arrabni kan isheedha jechuudha. Amma dogoggora guyyaa kaleessaa isadha malee isheen homaa tokko hin balleessine. Maaliif utunatti nimi mucaa koo fuutee deemteetti. Mucaa immoo fidee kan dhufee eenyu bira fiqir bira. Dubartoota argee hojjumaanii kan jaalala jammaree hojjumaan mucaasaa kunoo mucaa koo je'ee bakka rarraasee fuudhee ufee faana akka kana ta'u maaliif barbaachise dhugaa rabbi maaliif barbaachise madri bas yaa rabbi akkamitti yoo itti himne nu dhagaa namichi dhugaa rabbi akkamitti yoo itti himne nu dhagaa guys እና jechuudha rabbi bichaan jireenya isaanii haa astagaakalu ruutiyyeen baay'ee nama azansistii dhugaa rabbi anaan baay'ee garana nyaatte batalayyuu bakka yeroo amma baay'ee garana nyaatte bichaa rabbi waan gaarii isaaniif haa godhu akkuma beekamu Abeeli maartii wajjin dhufee jira maartiin immoo gidduu kana isheenis kadhachaa turte buttaa jiraa deemtee jirti isa barbaacha jechuudha. Ajaa'iba dhugaa rabbi kana baay'ee kan ajaa'ibe immoo maa inni beektu dhiira isin hin barbaanne faana akkas ta'u dhiira nan barbaanne faana akkamittiin akka kana duuba isaan deemaa hinde jaalalli koo dirqamaa miti fedhii irratti hundaa'eetudha wantichi kan ta'uu qabu. Bakka maartii bakka irraaciti erganni hiriyaa isaatti deebi'ee gwaddinyaa isaatti ganni deebi'ee ati immoo biraaciti jireenya mataa kee jiraadhu. Indee Itoophiyaa keessa hir'ifamee jira yeroo ammaa akkamiin nuti koo biyya hambaa eejaa jirruuf hin beeknu. Abamee jira moo dhugaa rabbi indaa jechuudha kanaaf taragaagga giiftii koo. Egaa akkuma beekamu maartiin mucaa qabdi jedhamee jira. Hermiinis immoo kana dura mucaa qabdi jedhamee dubbatamaa ture garuu wanti ifa ba'ee dubbatame hin jiru. Isheenillee akka hin heerumne akka nama hin jaallanne kana dura akka dhiira kamiyyuu hin jaallanne Hermiin dubbatteetti mana obboleessa isheetti jechuudha mana miikiitti. YouTube miikii irratti dubbatteetti jechuudha Hermiini. Maartiin immoo mucaa akka qabdu Abeel bareetu kan isheerraatii adda ba'ee jechaa jiru. Kan maartaarraatii fagaatee waan isheen mucaa qabduuf mucaa qabaachuu qofa utuu hin taane immoo mucaa ishee sana oksitee Abeel faana deemuu waan barbaaddeef Abeel immoo maaliif na oksitee kan jiru kan isheerraa adda ba'ee kanaafidha jechuudha. Egaa rabbii jireenya isaanii haa astakaakkaluufi jenna. Dhugaa rabbii kana garuu immoo Abeel ugaa qaba jechuudha. Oksiteetu ataanaan utuutti nimiin faana deemuu barbaadde taanaan dhugaa qaba inni badii hin qabu badii kan qabu isheedha jechuudha. Kanaafi maartiin asirratti dogoggora qabdi. Bakka dogoggora kee bariitii atis adaba godhadhuutii taa'e kalas indee. Bakka itti dhiisaa nama sin hin barbaanne jala hin fiigina nama sin barbaadu faana fiigaa nama sin barbaaduuf waagaa kaffalaa. Bakka Abeel mucaa kee wajjin sin barbaadu ta'a ati immoo mucaa kee abbaan mucaa keetti deebii yoo abbaan mucaa kee faana jiraadhu yoo abbaan mucaa kee sin barbaadu ta'e immoo aadee mucaa kee guddifoo. Maa inni akka kana of xiqqeessitan shamarran maa inni amma kana gad of kan buustan darajaa kanarraa dhugaa rabbii. Bakka ijoollee kana malee ijoollee yuutuubaroota kana malee akka hin jirretti akka hin jiraachaa jiran ijoolleen shamarranii kun jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku. Kanaafi dhugaa rabbii waan jechaa namoonni laashisa yeroo tokko hojiin namoota tokko jechuudha. Maartiin immoo nda'uun
Abeel faana hariiroon isaanii hammanatti miti isinii galee hammanatti miti jechuudha dhugaa rabbii. Yaani miidiyaa marrattidha malee akka Ruutaa fi akka Abrish miti isinii galee akka Heermii fi akka Abrahaam